kabajamtoota daawwattoota sagalee kitaabaa kan jirtu har'a qophii haaraatiin gara keessanitti deebinee jira. Qophiin keenya har'a madaallii fi hiikkaa gammachuuti. Namni gammachuu kanaan baay'isee barbaada. Sababni immoo gammachuu kana barbaaduu fi jiruu keenya namoota wajjin haala gaariitiin jiraachuuf ofii keenya immoo gammannee jiraachuun baay'isee barbaachisaadha miti. Kanaaf akkamitti gammachuu kana madaalla? Hiikkaan gammachuu kanaa maalii kan jedhu laallaa jechuudha qophii keenya har'aatiin. So yeroo osoo hin gubin gara qophii keenyaatti haa dabarru. Maarree yeroo hunda gammachuu qabaachuu ni dandeetta. Kun immoo yeroo badhaadhinaa fi jajjabinaa qofa osoo hin taane yeroo rakkinaatis gammachuu kana argachuu ni dandeessa. Namoonni baay'een gammachuun bu'aa hojii cimaa akka ta'e dogoggoraan gaafa haasa'anii ni dhageessa. Gammachuun calaqqinsa amantii keenyaati. Tokko jabina rabbitti amanuu keenya irraa kan fudhatamudha. Inni kaan immoo ilaalcha yaaduu fi hubannoo akkaataa jireenya keenya keessatti qabnurraa kan guddatudha. Beektoonni keenya akkas jedhu gammachuun quufa battalaa miti. Ogummaa nagaa keessaatiin jiraachuu malee. Ogummaa nagaa keessa keessaniitiin jiraachuudha jechuu isaaniiti. Waa'ee gammachuu fi karaalee itti argachuu dandeenyu dubbachuu keenyaan dura hiika nuti yeroo baay'ee kenninu haa ilaalu. Yeroo baay'ee ilaalchi dogoggoraa waa'ee gammachuu dubbatamu keessaa tokko gammachuun gidiraa irra bilisa bahuudha kan jedhan baay'eedha. Kun dogoggora. Ammaffaa gammachuun fedhii nabsee yookiin foonii keenya guutuutiin kan argamudha kan jedhanis jiru. Kunis baay'isee dogoggora. Sadaffaa gammachuun boqonnaa seerota hunda kabajuutiin argamudha kan jedhanis baay'eedha. Garuummoo kunis dogoggora. Afuraffaa gammachuun quufa hojiitti amanuu fi cimanii hojjechuu irraa argamudha kan jedhanis hedduudha. Kunis dogoggora guddaadha. Shanaffaa gammachuun quufa waan jaallattu argachuu keessatti argamudha kan jedhanis hedduudha. Kun immoo dogoggora. Maarree daawwattoota keenya sagalee kitaabaa. Gammachuun ogummaa gama jireenya hundaan wal simsiisuudhaan jiraachuu danda'udha. Karaa jireenya keenyaa tokko qofa irratti milkaa'uun gammachuu qabu ni hin jechisiisu. Hojii keenya cimnee hojjenne baasii jiruu keenyaa kaffaluu waan dandeenyuuf qofa akka gammaduu ta'an akka gammachuu qabnutti of ilaaluun keenya baay'isee yaada dogoggoraadha. Hojiidhaan, amantiidhaan, jireenya hawaasummaatiin, beekumsaa fi qabeenya maallaqaatiinii fi wantoota jiruu kee keessa jiran akkasii hundaan guutumatti calaqqinsa nagaa keessa keenya uumuu danda'udha. Gammachuun gahumsa carraaqqii keenya booda dhuunfannoo osoo hin taane qabsoo imala keenya hunda keessatti miira gaarii jiraatudha. Gammachuun irraafamni yoo sitti dhagahamaa jira ta'e hubadhu jireenya hiika qabu jiraachaa jirta jechuudha. Gaaffiin hundi keenya of gaafachuu qabnu jireenya hiika qabu maaliif jiraachuu feena? Maarree akkuma beekamu gammachuu fi jireenya hiika qabu barbaaduun kun fedhii dhala namaa keessatti durii kaasee dhugaa jirudha. Hiika jireenyaa yookiin faayidaa jireenyaa osoo hin yaadin gammachuu dhuunfachuun ni danda'amu ulfaataa hibboo jedhu kana hiikuudhaaf qorannoon hedduun hojjetameera. Namni gammachuu qabu hundi jireenya hiika qabu ni jiraata jechuun hin danda'amu. Gama biraatiin ammoo namni jireenya hiikaa qabu jiraatu gammaduun isaa waan hin oolu. Xiqqaatus guddatus jireenya keenyaaf hiika yoo hin kennine gammachuu dhaabbataa ta'e argachuun keenya waan hin danda'amne. Yeroo hundumaa gammachuu hin raafamne dhuunfachuu yaadda yoo ta'e jireenya keetiif hiika kenna. Kaayyoo cimaa guddaa kaawwadhu. Amantii kee yookiin wanta amantu irratti gadi dhaabbadhu. Gammachuu yeroo muraasaaf yookiin gabaabduu ta'eef kan miira keetiin guutame irratti xiyyeeffannoo kennuu dhiisi.
namoota si cinaa jiranii fi kabajaa fi jaalala isaaniif malu kenniifi. Jireenya hiika qabu yoo jiraatte gammachuun kee waan salphaadhaan hin jechatu. Wantoonni gaarii yommuu siif turanitti qofa osoo hin taane yeroo qormaanni sitti tuulamus gaddi dhiphinni sitti hin jabaatu. Siif hiikni gammachuu tilmaama jireenyaa hubachuu irratti kan hundaa'e waan ta'eef miirri kee akkaataa taateewwan uumamaniin wal hin qabsiiftu hin tilmaamtu. Kanaa mannaa taateewwan mul'atan to'achuu yookiin qajeelchuu akka barbaaddu murteessita. Fakkeenyaaf rakkoon yoo si mudate gaddaa fi yaaddoon waxalamu mannaa ogummaa fi karaaree rakkoo kee furuuf si gargaaran barbaadda. Barbaacha furmaata kee tokkoon tokko keessatti keessa keetiif tasgabbii fi boqonnaa sooratta. Afurri tasgabbii fi boqonnaa kee kun hiika gammachuu jireenyaa yookiin gammachuu nageenyaati. Maarri kabajamtoota daawwattoota sagalee kitaaba. Jireenyi isin jiraattan hiika yommuu qabaatu gochi keessan hundi hiika ni qabaata. Akkuma guddina hiika keessaniitiin gammachuun keessanis guddachaa adeema. Hiikni jireenyaa inni guddaan kan uumaa keenya irraa nuuf kennamudha. Akkaataa seera isaatti buluun immoo nurraa kan eeggamudha. Kunis jiruun keenya kaayyootiin akka guutamu nuuf godha. Maarri walumaa galatti gammachuun wanta qobaa isaatti arganne yeroodhaaf gammannu qofa osoo hin taane gammachuun dhaabbataan kan lafa qabate, kan iddoo qabate, kan yeroo baay'ee turuu danda'u gaafa kaayyoo qabaatudha. Kaayyoo ittiin jireenya keessan jiraattan gaafa qabaattan gadditanis gammaddanis gammachuun isiniif kaayyoo keessan keessatti wanta ta'eef gammachuun keessan daran dabalaa deema. Gaafa gadditanis gammachuun keessan kan isin wajjin turu ta'a jechuudha. Maarree kabajamtoota daawwattoota sagalee kitaabaa. Qophii madaallii fi hiika gammachuu jedhu asuma irratti xumurre. Qophii biraatiin hanga walitti deebinutti nagaan nuuf turaa isiniin jenna. Isin jaalanna. Horaa bulaa.